Aanaa Dirree xiyyaaratti jiraattota harka qalleeyyii 400 caalan kanneen araddaalee aanichaa adda addaa keessa jiraataniif deeggarsi midhaan nyaataa, zeeyitaa fi ruuzii maallaqaan gara qarshii 370,000 olitti shallagamu taasifameefii jira. Deeggarsi kunis tumsa abbaa qabeenyaa fi hojjettoota mootummaa aanichaa irraa kan walitti qabame yoo ta'u, deeggarsa kana harka qalleeyyii kan qeebalchiisan pirezidaantii naannoo Hararii Obbo Ordiin Badrii Wayita kan akka jedhanitti yeroo rakkisaa kana keessaa ba'uuf akkuma aadaa fi amantii keenyaa wal gargaarree harka wal qabannee yeroo rakkoo kana keessa ce'uu ni dandeenya jechuun abbaa qabeenyaa fi hojjettoota mootummaa aanichaa galateeffatanii jiran. Uummanni keenya aadaansaa, amantiinsaa wal gargaaruu, waliif jiraachuun dirqamaadha. Dhukkubni amma dhufe kun koronaa vaayirasii yookiin COVID-19 rakkoo hedduu nurraa fiduuf ta'a. Rakkoo kana keessa rakkoo dinagdee, rakkoo hawaasummaa sanii alattis rakkoo fayyaa hawaasa keenya irraa akka hin uumamne wajjin dalaguu walitti hirmaachuun barbaachisaadha. Yaa'in mana marii naannoo Hararii aadde Misraa Abdallaa. Dhukkuba kana humna waliif taanee addaan fageenya keenya eeggachuudhaan tuttuqaa irraa walaba ta'uudhaan addaan fagaannee mana keenyatti dabarsuudhaaf yaaluudhaan gorsa ogeessa fayyaatiin miidiyaadhaa fi hooggansootaan yeroo yeroodhaan kan namu kana hujiirra oolchuudhaan yoo dhaggeeffanne yeroo gabaabduutti rakkoo kana keessaan baana yaada waan hin qabuuf. Bulchaan aanaa Dirree Xiyyaaraa Obbo Kaliif Muhammad. Sagantaan guyyaa irraa kun hayyuu gurguddoo lama kan of keessaa qabu yommuu ta'u inni dura sababa dhibee koronaa kanaan harka qalleeyyiin gaga'ama hamaa keessa akka hin galleef milkaa'insa deeggarsa harka qalleeyyii kanaaf inni lammaffaa duula biqiltuu ishaaraa magariisaa akka biyyattiitti biqiltuu biliyoona 5 dhaabuudhaaf jalqabamee galmaan ga'uuf akka aanaa keenyaatti qooda nuuf kenname biqiltuu 5,000 dhaabuuf jalqabuu keenya ibsuun barbaada. Obbo Kaliif akka jedhanitti deeggarsi argame kun qarshiin 200,000 abbaa qabeenyaa Haaji Ahmad Ibrooshii fi qarshiin 170,000 ol immoo hojjettoota mootummaa aanichaa irraa kan argame ta'uu dubbatanii jiran. Abbaan qabeenyaa Haaji Ahmad Ibroosh yeroo dukkanaa kana wal gargaaruun dirqama namummaa ta'uu fi abbootiin qabeenyaa birootis harka qalleeyyii deeggaruu akka qaban dhaamanii jiran. Namootu akkuma ijoolleessaa beelootteetti ilmaan keenya kun hawaasni keenya kun ilmoo teenya ta'uu laalee. Akka ijoolleen isaanii beelootee fudhatee kaka'ee akkuma nuti har'a fakkii goonee takkaa eegalaa goone ammaas ta'ee isaaniif nutiis waliin taane deebine ammallee hawaasa keenya cinaa akka dhaabbannu jeetiin dhaamsa dabarsaaf. Hawaasni harka qalleeyyiin deeggarsi taasifameefis deeggarsa isaaniif kennametti kan gammadan ta'uu ibsanii jiran. Gammachuu gurguddoo sanii nuddhagamee laal. Mootota keenya cufa bakka jiran hin dhageenye haa ta'u jennee gammachuu gurguddoo nuuf dhabe. Madaalota ammallee gammachiisaa rakkoon raawwachaa sagantaa kanarratti qondaaltonni olaanoo mootummaa naannoo Hararii argamanii jiru. Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teeknooloojii Adaamaa sagantaa deeggarsa midhaan nyaataa harka qalleeyyiif kan ji'a 4 turu eegale. Addunyaa Tusaa bal'ina isaa gindeesseera. Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teeknooloojii Adaamaa erga weerarri vaayirasii koronaa biyyattis ta'e magaalattiitti mul'ate eegalee hojiilee qo'annoo fi qorannoo taasisuun cinatti harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoonni dhukkubichaan akka hin hubamnee fi deeggarsa taasisuutti fufeera. Guyyaa kanas harka qalleeyyii magaalaa Adaamaa 200 oliif deeggarsa midhaan nyaataa garaagaraa ji'a 4 turuu kan ji'a 6 itti fufu taasise. Qaama miidhamtoonni fi harka qalleeyyiin deeggarsa taasifamee fi erga vaayirasiin koronaa magaalattiitti mul'ate sochiileen daldalaa qabbanaa'uun manatti deebinee jirra. Gargaarsi kun ammoo rakkina irraa akka bayyanannu nu taasisaa jedhan. Akka hojii gabaabneen hojjenne mana manatti oolaa waan jiraniif jecha mootummaanis kana nu ilaalee harka qalleeyyii kana qabalee keessaan barreeffamne warra harka qalleeyyii jiraatan kana gargaaraa jechuudhaaf mootummaan gama keenya nu erge. Baay'ee galateeffanna. Maatiin keenya iddoo kana dhufnee wanta kana qabannee yoo gallu gammachuu guddaatu itti dhagayama. Harmeen teenya waan kana nu galte ka jira gammachuu guddaatu itti dhagayama. Nuyis isin waan kana nu gargaaruuf iddoo kana irratti argamtanii galata guddaa isinii galchina ulfaadha. Mootummaas ta'ee dhaabbileen gargaarsa harka qalleeyyitaa fi qaama miidhamtootaa fi taasisan osoo hin laafin akka itti fufuu barbaannas jedhaniiru. Mootummaan harka qalleeyyootaa fi qaama miidhamtoota akkuma ammatti jiru kanatti. Qaama miidhamtoota ilaalee
jarsori harka qallooti islaale gargar sa kan ittifufu kana halanin jaaladda wanta kata kan mar kan taulle sida baati sadi fi afuriti o sontane baati baatille jolle qabnan nu dukuba silaanu laale motumma kanan gafad Presidentin University Science and Technology Adama Dr. Lammi Guta University Science and Technology Adama erga virus in corona magalati mulate kase hawasa magalicha gargar sa barbadani fguyetti dabok makudani fi bidena dibalama dihesa turre jiran kanan alatisi meshale kulkulina virus corona tisu dandau kan akka sanitizer yomishuni wajrale motumma magalati tergamani fi hira turre jiran gama technology tinamo meshar raga virus corona sasabu hojanni hojirra olchini rasi jirani university chatti kwanno fi qorannon virus corona irratti Asifamu itti fufira kanjiran presidenti universiticha sagantawan qorannoo kudan qopees sudani yero kana hojitti seenni rajiran namota varasichan qabamani hospitala galanif kantau sirebiya alati galu asumatti omishufi hojiyakka jalqaban himan qorannoo nadaadda gaggeefama jira teknoloji nadaadda hojetama jira yero amankana namota garmale midamani waratani ibe kana qabani hospitala jiranif sire adda biya alatin Karensi biyala tinggalu asit tebaga busuraf ogesoni kenyo hujetani amma omishuraf tetesena majra de gersi harka kalleyoni fi kama midamtoni varsichan akka himmidamne fi university ci gama midanya ta fi mesha kulkulina antasisu jiajian hanga jia afuriti ittifufas jedaniru saganta narajal kamne kun saganta guya to kodon tayin saganta jia afuriti Jana kantiba magala adama obo Muhammad Guye de Garsa University chi taasisa jiru galateeffachuuni University chi de Garsa taasisu gara fuulduraatti si cimsi akka itti fufuufi waamicha dabarsaniiru. Gumaachi kun nuuf hawaasa keenyaaf carraa guddaadha. Carraa guddaa ummata keenyaaf humtan kana gara fuulduraatti illee cimsitanii akka itti fuftan qaamonni biraas fakkeenyummaa kana qabatanii hawaasa keenya akka cinaa akka dhaabbatan.